Sin keessummeessaa taa'itii mucoo naa dhuftee shaayii sii dhaabdu hangas waan biraa immoo Mucayyoon tabe. waan biraa akka waan takka irraa quba hin qabnetitti taa'iti. Kan hundaa si kan Laa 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 laa. Maalan godha Mucaa namaa- Hin bilbiltu. Mucaa namaa- Oola bilbilaa dhufaa jira. Mucaan badii Dhagaaree waan asitti jirtu dhaga'u. Jireenya biyyatti mataa na jeeqee biyya an abiyyi biyya lafaa sana jechuudha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota warqii shoo jiru jirtu akkam jirtan nagaan keessan jiruuf jireenyi aafiyaan ibaadaan maal fakkaatti isiniin jecha warqii shoon haga turte turtee har'a isinii dhufteetiin jirti har'a warqiin shoon maal qabattee nu dhuftee akkamiin deebitee jechuun keessan hin oolu daawwattoota kiyya har'a waan ajaa'ibaa takkattu isinii waliin na deebisee wallahi waan ajaa'ibaa waan keessa dabreellee waan beektaniif jechuudha akkuma waliin beeknutti har'a ammoo waan ajaa'ibaa takkaan na deebisee wanni na deebise sun hoo maali har'aa sa'aadaa maaltu si deebise jechuun keessan hin oolu wanni na deebise jechuudha. Abbaa mana kiyyaa jechuun ka duraan biyyatti wal fuunee adda deemne rabbiin magaalaa kana keessa fidee as keessa jira jechaa isaatiin dhagahee jechaa isaa as keessa jiraachuu isaa dhagahee jennaan barbaadu jira akka gaafa akka waan Abuubakarii wal godhaa turrellee ni beeytanii sababa sana jecha ammaan barbaadu jira jaarsi kama duraati jedhanii mire akkasii isaa barbaada deemaa jira isaa kana ammoo har'a nama qabatamaan isa beeku argadheetiin jira hattaa kadhadhee kadhadhee mucaan baatii 2 durallee kadhadhee nageessuu didee muun kennisatu natti hin fidinaa jedheen taate waan inni naan galle ani ittuu hin himinaa jedheeni amma immoo wal dhabnee adda hin deemne nagaan adda deemne gaafa duraa sanii erga adda turree adda banne jechuudha anis heerume innis fuudheetiin jira jechaan dhagahee as keessaa illee jaartii qabanaan jedhanii na baqata. Kanaaf ammoo har'a isaa san qabuu deemaa akka na wajjin qabdan hanga dhuma sagantaa kiyyaatti akka na wajjin turtan affeerraa kiyya isiniin jedha kan daawwattoota kiyyaa share like subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jedha isinirraa turee jiran na jajjabeessaa. Kanaaf amma karaa mucaa deemu jira na wajjin na faana deema. Akkam? Nagaa. Nagaa. Fayyaa keeti? Alhamdulillah. Ati qajeelama beektaa Yuusufi? Yusuf eenyu? Yuusuf Kadiir. Eessa gala bakka inni galullee ni beektaa? Niin beekee. Wallaa. Wallah maal ogummaa barbaadda? Nagaa warraan barbaada. Maal seeta? Fira kiyya jedhinni. Akkaan bira nu geessitee dubbisuun barbaada. Amata hedduun isa barbaadaa ture. Rakkoon qabu bira si keessa. Amma daruuri bira si keessa. Ee daruurii bira na geessita. Bira si bira si geessa jettee naa beellamtee miire. Essi beellamee ture yoo dawwalee gaafadhu nama keessummaa si Mush barbaada. daruurii dawwaltee gaafachuun laa. Akkanuma bira si geessa. Akkanuma bira na geessita. Tamaam. Tamam ani bira si geessa. Hin beektaa mana isaa? Hin beekee. Manni eessa jira? Asuma beekee manni fagoo miti. Kan godhan ta'e. Hayyee tamam bira na geessi. Isaa isaan barbaacha deemaa jira. Beektaa amata hedduun barbaadaa ture hin agarre. Ammaaf ammoo as keessa jira naan jedhanii namallee amanuu didee kun osoo tokkochaatu dubbii dhugaa na hime isa ta'e akkam jira inni bifaan. Amshee rakkoon qabu biruma keetti laatu Yusuf Kadir yoo taate inni bira jira waan ta'eef. Tamam hayyee. Ah, Yusuf. Akkami nagaa habiibi? Nagaa. Jirta. Eessa turte? Eessa turte? Jira. Bilisi dabalee moo kaastu? Biizii waan ta'eef waa dalagu jira. Keessummaa lubbuu takkaa qabadhee dhufe. Keessummaan tun guyyaa irraa asitti keessummaan Keessummaa waggaa dheeraa si barbaadaa ture jaarraa dheeraa. Hin jiru yoo namni akkasii dhalateetu. Wallahi lazim dhuguma waggaa dheeraa si barbaadaa ture. Maatiin kiyyaa na barbaadu dhiisan obboleessa. Akkam keessummaan tun ta waggaa hedduu si barbaadaa turte har'a qabadhee dhufe. Mee ture keessummaan? Wallahi fidee. Ala? Ala jirane. Nama akkamii boo? Nama namaati. Yoo seenaa. Seena. Aywa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam? Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Nagaa. Akkam? Fayyaa. Jirta? Akkam? Nagaa. Nagaa. Akkam? Nagaa. Fayyaa qabda? Akkam nagaa? Fayyaa keeti? Jirta? Eweeyte? Wallahi wal keessa. Wallaa. Silaati lubbuun numa jirta? Laa ilaaha illallah. Sagalee maalillee dhabee kan jirta? Yeroo takki daa'imsi ta'uun beektaa? Isa galatoomii haawwati naa galatoomii fayyaa naa teessanii jiru. Eega Yusuf na beeytee? Hin beekne abbaa. Wallaa si beeyne dhibee? Qaata nama dagadhe nama dagachuu jammara. Wallaa. Hubattuu kana dhukkubee fayyee. Takasii as baay'ee nama hin beektu naan jedhan. Maal sirku? Akkanuma qilleensa. Biyya koo qabda akkam? Nagaa qabda ati jirta? Biyyalaa nagaa qaban. Hayyee. Biyyallee gaafachuu qaata dhiise. Hayyee. Haa jiraatan jedheetumaan akkasumatti. As keessa hagam takka turte? Leeshin na qorattan. Akkanumatti. Eessaa dhufte silaatti dhoo? Mee ofirraa Takka waan baasii. takka waan takka tanna shakkiillee narraa hin qabdu waan takka eenyuun ni jettee na yaadaan jirtu. Eenyuun ka shakkinu baay'ee jira. Sagalee nan beektu. Baay'ee jira ka shakkinu. Sagaleen namni yoo ruuza nyaateetiin hin jedhin jijjiirama maal taate? Wallaahi. Sagaleen namni yoo furdate, yoo gabbate, yoo qal'ate jijjiirama. Ofii fayyaa ni qabda fayyamaa ofii mataan kee wanti fayyaa ni qaba. Akkasitti olaaltu akkam? Akkuma Fakkaata ittisan nama nama fayyaa dhibamte malee kan namni nama beeku takka hin beekus nama hin jirre. Eh? Beena garuu biyyatti maasitti ol beena isin? Akkam. Eessan na beekta ati silaa silan? Beekumsi maa eessa inni beekaa yoo gaafii taatee moo? Tuma akkam godhare? Si beekaa siinaa jedhu? Kanumatti waan hin beekne takka. Kalaas fayyaan qabde hayyee akkuma ati jette. Hayyee nama kan ni beekta? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Akkam taate Yusuf? Sagalee nan beekdooni? Heera. Eessaa dhufte? Eessaa baate? Walumaa galatti. Asumaa bahee bakkuma dirraa baatee itti jirtu sana Taan jedhu tanaa miti ree namni yoo ni furdata namni biyya alaa deemu kuni. Furdadhee nama laalta duuba sagalee nan beeku. Eessaa fiddee dhufte? Amma na beektaan? Asumaa fidee dhufte. Asii jechuun akkam namallee bakka hin gaafatamu yaanii waan akkanaati waan akkasiiti. Kee isa barbaadaa haja daruurii. Maati na fiduu isaa kanatti aara qabdaa? Baasanii miti namni yoo nama gaafata kaa fakkeenyaaf amma. Si gaafadha. Kan lubbuun jiraannee rabbi nagaa wal nu agarsiise jette moo ati isaa itti baastee loltaan? Ni agarsiisaa rabbi yoom dhufte? Dhufeera kun rabbiin na fide. Eessa? Ati yoom dhufte? Kaataan ture. Sitti akka si biraa ba'e hin beekta jedhee hin dhufe. Manatti si Duuba ati amma dhufee sagalee maalillee hin beekne waan takka gammaa kan sila akkana jettu kan. Ni furdattee siin jedha sagaleen tante wayi namni akka kan qiyaasa homaa hedduutu jira. Namni sagalee tiyya qabu ni jira. Namni nama waliin jiraatee waliin nyaatee waliin dhugee wallaaleeti sagalee tiyya wallaaltee. Waggaa meeqas rabbii kan keetii jedhi maal tasaadha. Haa taatu ree waggaa fete haa taatu waggaa 100 yoo taate namni nama wajjin nyaatee dhuge kamii wallaala. Kalaas amma akkamireen jiruuf jireenyi baadaan. Ibaadaan Biyyi. alhamdulillah nagaa qabna wallahi galata rabbi ati ni jirte lubbuun baga jiraatte Baga duute nagaan si beeyna iyyuu bar nuti duute si beeyna. Baga nagaan dhufte beekaa dhukadhee taa'a du'aa miti. Maa dhukatte du? Amma eessarraa natti dhufuu dandeessa? Duuba Jecha na hime. Qabaatii meeqarraa akkanatti deemee si barbaadaan jiru? As keessa jirtaa kan dhagee. Bakkuma ati jirtu bakkeen an sin gaafatin hin jiru jaamatanii maan jira bakka kana jira bakka kan jira maali jennee na hime. Shumeelaa dhaqee nama meeqa si gaafadhe. Nam takkaa gammaa nama si gaafata jedhee namni sitti hime hin jiru. Na duuban biyyarraa baate? Ee kaa'ee. Akka biyyarraa bahe gandi sitti hin himne. Sababni si baase hoo? Si barbaada bahere. Na barbaada bilbilaan irraa cufattaa yoo ana si iji bilbilu. Taraa takka na caqacayta, taraa takka waan biraa haasoyta. Maa wanni na barbaadduuf maaliin? Duuba si Maal waliin jennee telefoona walirraa cufan? Waan fedhe waliin jennee telefoona walirraa haa cufannu an tagbaaraan dhufee si arguu barbaadee ture. Yoo ani dhufa jedhu hin dhufin naan jettaa mire. Baga dhufte an amma fuudhee dhageessee ayyaa asitti. Maal fuute? Jaarti maal wanni fuudha wanni biraa? Jaartiin takka. Akkamiin akkamiree? Tam akka teetiti. Hin taphattaa ture? Tapha wayiitittu hin jiru baan. Maal jechuudha duuba aseen akkana? Maal waliin jennee walirraa cufanne telefoona Waan feene waliin haa yeroo jennu. biyyaa bahullee baharatti kan hin kute bar sababa kan keeti. Kutiree tintaateetiif kuttee maa waan maa naa baaran naa kutu sin jedhe. Dantaa tiyya. Ati amma keessummaa tiyya malee jaartii tiyyaa miti akkam gootare? Akkamitti jaartii teetii? Sin keessummeessaa taa'itii mucoo naa dhuftee shaayii sii dhaabdu hangas waan biraa immoo Mucayyoon taate? waan biraa akka waan takka irraa quba hin qabnetitti taa'iti. Kan hundaa si kan Laa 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 laa. Maalan godha Mucaa namaa keessummaa Bilbiltu wal nama Mucaa bilbila namaa wala bilbila cufaa jira. Mucaan badii takka hin qabu obboleessa kiyya. Waan Ani badii yoo narraa qabu. deemillee jette yoo narraa deemillee jette sirraa deema garuu ammoo nama akkana si barbaadee si dhufe. Ati jaartii tiyyaa miti jaartii teetu duraa jedhani. Ati jaartii tiyyaa miti ti lakki ammoo jaartii biraatiin qaba Jaartii jechuun ilma jechuun- biraati kun san wallaala. Na dhagaye. Afur fuudhuu danda'an yoo barbaade. Feetu 10 fuudhu. Garuu jaartii jechuun ta'ee maraa namaa dhageessee agasii yeroo an bilbilu akka an ta'e siin jedhe taatee. Tara afaan kee sana dhaabbataa jaarti naan jetta ammas achii asitti illee Hin jireenya dhagaara waan ati itti jirtu dhaga'u. Jireenya biyyatti mataa na jeeqee biyya an Abiyyi biyya na baase seetesi. Abiyyi fi an Ana akkatti walii Abiyyis galla. ta'e. Abiyyi fi an walii galla si. Haa Abiyyiin caalinatti dhufe. Anattu sababa kiyya biyyarraa baate jechuudha. Si baqadhee. Si biyya na Kanaafuu amma maali maali kee? Malli Amma kiyya. dhufe amma halliin ta'e maali? Ammalli kiyya. Amma na dhageessa yoo ta'e keessummaa. Jaartii qabaa wayiteettu sitti xiqqoo sitti Maal qoratin awwala? Maal qoran? Zim jettee lafa ol kaatee yeroo Nama dhuftu meeqa maa jaartii bade? itti nageessa jedhanii namni tokkochi nageessuu dide. Adaasituu na dhoysaa jechuun ni jira. Adaatii waan dhimma illee yoo namarraa qabaachuu baate namni xiqqashumallee taatu adabaaf yaaboo nama biyyaati intala biyyaati jedhee kabajaa namaa qaba. Dhageessiif hima. Hayyee. Tokko yoo jedhe ciqiciqi yeroo biyyatti waliin jirru ni beekta. Inni tokkoffaa. Hayyee. Inni lammataa gaafa deemu ati as hin taa'u maatii keessan bira hin taa'u na dinnaani ka'ee kutan ofirraa. Hayyee. Sii galee sababa kan keetiin jechuudha. Hayyee. Asis teettu deemtus karaa hundattu ati Duuba na jaartii gattee namni walitti Naa dhufee dhageessi osoo ji'a asiin. 3 4 waliin hin taa'in nama gatee nama biraa karaa baaraa deema jedhu namni maali? Ergasiin booda ati diddee osoo an baharuma kanarra maal keessa jira yoo osoo hin beekin kan deemtee maatii keessatti deebite. Silaa maatii kiyya bira jiraatte quba qabda maal keessa akka hin jiru. Hayyee. Sii galee ni dhageessa jechuudha. Duuba bakka ati hin jirre maatii kee keessaa maal godha? Achittuu na dhiistee deemu malee jette. Ati taa'uu dinnaan ka'ee kute ani ofirra aare. Osoo ijji tiyya agartu as hin deemin na duuba haa kuttu jedhee kute. Kutte. Sitti tollaanuu kutte. Amma Yusuf laa waan akkanaa ta'u waan fakkaatullee miti. Haasaa akkanaa kanallee natti hin haasa'in. Dubartii biyya ormaa dubartii biyya fagoo fuudhuun duraanuu kana badde. Kana badee fagoodhaa misirraa. Fagoodha saniif malee maaliif hirima? Baale fi didaa maal fageenya maal adda qabdi? Dubartii moo dhiiratu iyyuu silaa maatitti hin galata. Maatii kiyya malee bira bana hin barbaadu jettee hin caqacabu. Duuba taa'uun danda'u baadiyyaa keessa akkamitti hin ta'a? Maaltu nu teessee Yoo teessoo baadiyyaa. Maa ta'a Maali baadiyyaa irraa baane? Maal keessa taa'e jettee achi na dhiistee deemteeti? Na dhiistee deemtee miti bar ati deemu malee jennaan si biraa deeme malee lafaa ol ka'ee hin deemne. Okay. Ni amma haasa'e akkana kan xiqqeeffadhuuti tamam. Ayyaa amma Waan maal haasofturlee amma jaartii qabaa maali jettullee rabbi harka keetii deegane micaati galatoomi ulfaadhu naa kabajami tamam ani ta'isaa tiyyaaf ta'isaa immoo halli Kophaatti waraanaa ta'uu hin qabu. wallaa waan takka gootu tamam. Mucaa atillee baga dhageette. Balleessee miti baga dhageette garuu tamam baga dhageettee waan inni dhageellee haasa'e inni amma haasa'aa jirullee ragaa naa taata qabadhu akkanumatti. Kanaaf ammoo anaa fi ati Yusuf mush mushkilaa rakkoo takka hin qabu waliin deemna haga bakka karaan nu oofe jechuudha. Jaartii teetati qabdullee wal agarraan. Amma ni kenni ji'a 3tti bu'a. An si bira deemee gaafa ji'a 3 masalaa. Shari'aan kenni. Ayyee kan dhufte turte adam. Turte. Hin turre. Akkamiin turre? Hin turre maali? Hangam takka eega dhufte? Eega dhufe ma eega hanguman si barbaadu jiru kan. Ji'a meeqa? Sansuuta Waggaa wal keetti qoranna walumaa galatti as keessa sansuuta waggaa wal qoranna mush mushkilaadha. Tamam. Ayyee Sansuuta wal amma qorannaati amma jarjartee laga kaanii kan maaliif buute? Akka dalagaa diriitti si hiikee maal jechaa jirta? Maaltu laga kaanii kaan si buusa? Na hiikuus hin dandeettu? Akkamitti hin dandeenye waan Dhalaa biraatis fuutee hojii jiraachuus hin dandeettu? Tana garaan qortee si haa beeku. Anillee taatu beektu sanii tamam. Laan hojjetu hin qaba, an duraan qaba. Wallaahi fuudhe, dhugama. Wallaahi itti inni amantaa mi? Hin safaatin ofiin hin taphatin. Fuudhe, ka fuudhe waggaa 3 dura. Ofiin hin taphatin. Fuudhe kun waliin jirra, daa'ima daa'imaan addaan nan baasin. Daa'imni kamaan? Ta qabu kaa maal ta biraa tami? Ilmooyyuu argattee moo? Innis dhaluu bira geeyuuyyuu osoo hin taane atin bar ji'a 3 keessa na dadhabdee bara atin sa'a maal taate ji'a 3 keessatti. Herree. Waan akkana jedhu. Sababa keetiin achitti ta biraa sirratti fuudhe. Anamma sababa Dhaga'i, ta biraallee sirratti. biyya san irraa na oofee biyya namaa kana na fidee biyya namaa kana keessa illee xalabaan turee as keessaan xalabaan dhufeeti. Hayya. Tamam. Sababni yoo sana Turee jeetuuf maali? ammaan bahee xalaba irraayi. Sababa kanaaf amma yoon ani si barbaadee sitti bahee an si argillee ammumallee lakki jechuun irraa jijjiiramee hafuura haa baafattu kararraa dhufte jechuun hin jiru wanni ati na keessummeessitu waan biraati. Huccuu ofirraa qabdaa kunoo ta mucattii taatu hin jirti si kennaatiin kaa'e. Huccuu namaatiin jijjiiradha. Rakkoo hin qabu. Bismillaahi Of seetaa yaartii. Eh? Of seetaa. Ana moo? Ana moo? Sagalee fi. Ta'uu danda'a inshallah Rabbi keerii haa godhu. Atiin ji'a 3 na dadhabde garuu waggaa 3 na danda'u jirti isiin. Isin kaa. Akka mara kiyyaati. Hunda illaalee. Osoon an lolu, osoon an aaru, na qabbaneessa. Ammaaf ni ilaallaree rakkoo takka hin qabu mushkilaan hin jirtu ni ilaalla. Amma walumaa galatti Jaartii yeroo akka isiin taate. dhuftee yeroo isiin dhuftetti waan akkanaa bichaa akka hin dubbanne sirraa haa eegamu. Yoo mootu waan Akkam akkanaa godha? dubbadha jette. Akkam godhan? Atin obboleettii tiyya gana. Sii ta'a. Ta'a eega barbaaddetti manni kan keetti ati obboleettii tiyya Ati obboleettii. jaartii wajjin as na bira galtaa ani hin ta'a manni kiyya. Yoo taa'ullee barbaaddan ol balli banaadha karaa dhufteen of duuba. Of duuba deddeebi'a? Akka fiddeen kan shaayii dhaabif. Tana amma kabajaan walii qabnu. Duuba mee maal balleessa waan kabajaa rabbii Maal keetii? jechuutu bakka na haasa'uun akkana jechuun maal jechuudha? Anaa wajjin kun waggaa meeqa wal agarree? Waggaa meeqatti waliin agarre garuu kan waliin turre baatii 3. Baatii 3 haa wajji turru guyyaa 2 wajjin haa turru. Baatii Nama 3. akka guyyaa takka wajjin hin turinitti akkanatti harakaa gootu maali? An Taa akka intala maalisaa laata ati fuute tun? intala waggaa 3 na waliin rakkachaa baate. Ta jireenyummaa Dhimma sanii keessa hin seenin amma dhimma sanii keessa hin seenin. Isiidhaan naa bareedaa jirti. Amma guyyaa keessa naa balleessu dhufte. Jireenya keessi hojii si bareedaadha.